Ani guyyaa tokko qixqixii seene. Qixqixii ni beektaa makiinaa? Waan makiinaa san na goote. Wayi dalagaa rabbii keenya. Galamsorraa hardiimii deemti makiinaan. Namni biyya beeku yoo jiraate. Gibuu jan xagaa bal jan. Xagaa balu. Minnoo abbaa abbaa xagaa balu ndee kaalona wuradu. Deebisaan dandeessu yoo isin hin ta'in bu'aa annan rakkisinaa abbaa abbaa xagaa baluu tinnishisti. Nama ol darbanii ol darbanii sanuu dubartiin jimaan deemti takkittiin guduunfa sadiin deemti. Isiin takkittiin ol seene jechuun isii wajji afur guduunfa sadi. Bakka makiinaa fuula duraa kana daawwitiin achi ilaaltee karaan gartu guduunfan jimaa akka dhaabbatan. Aboo gidgidii hoo? Aboo waan gidgidii nu goote. Nama kursiirra taa'urra nama dhaabbatu irra hedduu. Yogga inni laga akka gabbayee awsa'ii jedhii laga kana gabbu'e taraafikni waba diimaa tokko nu dura qabee kararra. Laa hawla walaa quwwata. Qaxa jechuudha. Hulaa hogga ol bani akka gartee dooniyaa magaazinatti ol dhiibaa hulaa banan akka dooniyaan alatti hin kufu xiqqoo malee akkasitu ani hulaa tana moggaa taa'u jira hogga hulaa fallag godhe ban namaa irra kufa xiqqoo malee innaa baay'ina bar akka garri ol laalanuu jiru bar guutuma bar anumaa hulaa moggaa na taa'u arge sheekha jee na beekee jira inni kun Hogga inni sheekha je gurbaan shifeeraa ka lubbuun asi galte ee bar shee amiin faa fuunee deemu jirraa je. Bar duraan wabajuu wallaalee beek asii hudame. Ee bar shee amiin faa fuunee deemaa jirraa je. Gurbaan akkanuma nu laalee mee numa deemi jeen tu. Illee wani wal jiru bar yoo ni buufna ja'an bar nama nama bu'eetu dachaa lamarra hedduu bar kaafetu. Amma namtichi anallee argee waan jiru wallaale deemaa fira meenuma deemi jeen meenuma deemi jeen akka waan boruu ol kaayate illee ta'uu hin beeku. Hoggaa hulaan achi cufamu beerri asirra tattaa'u kun ee aakhirallee bar isaanuma jalatti baanaa jedhan. Dubbiin hamaan galaa beek. Lakkii nuti aakhiraa humaa isin hin goonu beeran jechuun rakkoo biroo uumuudha amma kun. Makiinaa keessatti. Lakkii ati sirrii hin jenne jechuullee rakkoo uumuudha. Akka itti wallaalan hin jiru. Ee ee badhuga. Aakhirallee bar isaanuma jalatti baana. Akkuma har'a atuubis kana baane jechuudha.